Ayyaana sirraa fuudhu. Maali harmee koo amma karaa kana deemnu yoo shi wajjin dhaggeeffanne maal ta'a? Bakka gammee wajjin turte beektanii? Itti himi tokko tokko. Harmee waan hin godhin tokko iyyuu hin qabu. Itti deebitaa kottuun siin jedhe. Gurbaa gaafachaan jiraa? Galataatu ta'ee harka Toloosaa kokkolfa maaltu ta'ee harka. Sitti fakkaateeti malee anaannatti toleera. Deemisa ina bira teessay salphatu. Taa'ee gurbaa kanaa gadi. Maal taate? Kotta. Waan tola isaan jechaa jiru kun sirriidha shumburee. Hin dhageessu. Shumbureenis lafa oolte beektamini? Bakka gammee wajjin turte beektanii? Itti himi tokko tokko. Gurbaa gaafachaan jiraa? Maal takka si godhaasiin? Kunoo si bira jirti bini harmeen gaafattu. Silaanumaan dandeessu. An kana dhibume amaluma kamiinaa fidee dhufteeti. Waan kan dura sirratti hin beekne sirratti argaa jira. Moo kamidha waan sana tuffataa jirtu anoo sin gidduu ta'an jira. Waan jiru natti himteetta. Kun dhufteetes nan gaafadha. Meetas gabbaa mee callisime. Siin talaa. Harmee waan hin godhin tokko iyyuu hin qabu. Isa salphattu ati ijama baastee dubbattaa. Namni hojii kee wallaalee jira dhugaa jiru dubbadhammati. Busha maal taate maan akkatti barbaadu rukutan. Isaadha Toloosaa. Isarraa buqqisuu rukutu mitiitu buqqaasanii irraa gatan iyyuu gammachuudha laannarraa. Isa dhugaa. Tolas. Bulcha maaltu ta'e? Maaltu ta'e galatatu ililleetu ta'e. Waan ta'e nageenyeesin isa dhugaa jechuudhaaf utuu dhageessanii ana wajjin gammaddu. Maali gubbadhaa maaltu ta'e har'a galataatu ta'e har'a Toloosaa kokkolfa maaltu ta'e har'a galataatu ta'e har'a shumburee dallaana maaltu ta'e har'a galataatu ta'e har'a. Kun torbanitti yeroo hundumaa yeroo tokko kan isiniif darbu sagalee gammachuu sagalee misiraachooti. Karaa bulchaa guutamaa sagaleen kun tamsaasi kun sinii darba. Baga gammaddanii ba'an muki guddaan qilxuu ulfaataan isinirraa lafa dheeraa harmee shumbure baga gammaddan Tolosa baga gammaddan yeroon baga gammaddan isiniin jedhu gammachuudhaan isa kaanitti immoo mufii ta'uu danda'a. Namni mufatu jiraachuu danda'a haasaa koo kanatti. Maaluma lafa laftaa waan miti gochaa jirtu waan jechaa jirtu tokko naa galaan jiru maaluma naaf itti dhufteedha. Silaa haasaan kennumu. Meedii si meermi bulchaan nama sirriidha. Namuma haasaasaa hubatu dhibee malee naannoo kana nama akka bulchaa haasaan isaa sirriin hin jiru. Ati mee kuma jiraadha. Ilaa maaltu ta'e beektuusin isa dhugaatii waaqa jala dhaabatanii sobanii ilaa anammanii waan guddaan ijaan argee dhufe. Ilaa amma muka guddaa qilxuu beektuuni qilxuu guddaa tokko jira. Qilxuu sana jalaa seexanatta. Seexanni immoo achi jala teessee maal gooti nama olitti natti. Mandara naannoo ol nyaachifti. Qilxuun suni hin jige. Isa dhugaati hin jige. Ija koon hin arge hin jige. Seexanni immoo erga qilxuu hin jige maal jala teessi nagaa bu'eegaa. Kunoo malee gammeetu fuudhechuu maafai. Tuwaadha kun odeessitee duuti. Qilxuu jigee fi gammee maal tolti fida. Kan tana kan itti deebi. Boodolti deebi na kai. Maal gootu ateessu maal callisuu maali gammachuu kana yoo nu wajjin hirmaatte gammachuudha maal maal gootu mucaa gadariitanii yoo mucaan kun haartee waa gootee dhugaa haadha Tolosaa gaariin goone maal ateessu dhaggeeffattu maal. Sinnatti si bitanii yoo singawii inuman gubaddeen akkatti jiraadhu na beeja abbaa manaa koo bira dhaabbattee kanan dura waa jechaa turte hunduma isaa keessa koo jira naannoftee dhuftee amma obboleessi mucaa kanaa dhufnaan taa'uuf ijaajuu dhalkitee kun inni biddara noofa mana kana keessa maalitu waaqan sodaattu bulcha waaqa sodaadhu nadis waaqa sodaadhu lammata qe'ee kon gahin lammata adaraa waaqaaf lafa kanaan si qabeera adaraa. Armi isa dhugaa nama duukaa jiraatan wallaaltan malee kan akka bulchaa namni gaarii namni dhugaan hin jiru. Dhugaan keessatti arginu bulchaa keessatti gaafa mun bulchaa argu dhugaa man arga. Nam tokko namni sirriin hin jiru bulchaa malee si hin galle guyyaa tokko si gala. Shakkeera aman akkuma itti dhuftee noo qinne asirratti simati waa sitti dibuu nafni. Tolasa maana gubdu waaqa sodaadhu dadhabeera kana booda waan tokko dubbachuu hin danda'u. Isa dhugaa dhuguma dadhabdu dhuguma immoo dadhabdu nama dadhabsiisaa maa ittidhan beektuudha Tolosaa jaartiitu marqaa liqinsitee dhaqinaa qabne ittidhan amma shumbureen gammeef qaba miti.
kanaafiti utuu qabatee gammeen hin fuudhu ilaamma isa dhugaasinitti kana kolfaa manaasaan maaliifi rakkoo kee turre beeka rakkoo hamaa keessa turre waan ta'eef kolfaa yoo naaseenatti tola waa isa kanaa kanaafiyyuu amma kuni gammachuudha malee yeroo anaaf isinii kana gidduutti ollolluu yookaan jettee humnee ittiin orrurru kunnu miti kanaafiyyuu ani yoo ta'e immoo aasaa kootta mana maadhaa waan an dubbadhu itti yaadeen dubbadha hubannaadhaan an dubbadha ani nama sammuu qabudha maraatu miti ani itti yaadeen aasaa kanaafiyyuu isinii akka biraatti na yaaddu tolosaan akka biraatti na yaaddu tolosa kuma naa jiraadha ani dhugaan aasaa dhugaana keessatti argite dhugaati na keessatti argite kun immoo hin guddataa lafa fudhataa hin dagaaga. Dhiisi bulcha hin dhiphatiin ati dhugaan sirraa mul'ata. Ati hin guddatta nama guddaa taate gaddeebituu mandara keessaa jin immoo gadi hin deebiinati. Isa dhugaasi gaddeebituu mandara kana keessa deemtee mana namaa jala deemtee ijoollee namaa yeroo isheen bishaan nattu yeroo isheen qoraan nattu duukaa deemtu isheerraa hiikkadhu isheerraa hiikkattee naan immoo nama taate. Anaafiyyuu anaafati immoo ganaa waan guddaa waliin hojjenna. Naa jiraan adha talas horiin tokko immoo yoona qe'ee namaatti namni deetti silaa lafumarraa eeganitti guxxunnooftee fiiddi isheen immoo walitti deebina jedha. Beenume afuufaa kee malee maal tafaa? Ay dudda kanaa tolas sitti meera hubachaan jirtu booda sii gala bulchaan bulchaa dubii miti adara yoo dhageessate mucaa kana irraa feeggatu adara. Leensi kun immoo sii ta'e ramma jimaatee koo asanatti bartee iddoon keenya kunoo baay'ee qorra. Anaafoo naa ta'eera dada sirriitti naa ta'eera natti toleera. Hin galuyyuu ana dana. Dari natti miyyoo siin taane ta'es dhala koo nan dhoksiniiti akka iddoon keenya qorroo beekamaadha. Silaa sitti meera miti waan abbaan godhu silaa foon achitti hin deebi'u addannis immoo sirriitti natti toleera. Abbaa kee yaannee haadha kee yaannee isaan yaaddee daalachoofte immoo dhalli keenya achi dhaqxe akkas taate akkanaan jedhan hin barbaadu. Dhadhaas illee dibachuun jaallattanii kunoo saafis daalachoofteetta. Abbaa fi haadhi kee immoo borachi dhaqxee daalachoofte dhalli keenya akkanaan jedhan hin barbaadu. Waan sitti bade yoo jiraate natti midha koo. Kan daalachaa eenaa dada? Daalachoofteetta akka gaafa dhufteeti reemmati. Sitti fakkaateeti malee anaan natti toleera. Mataa kana sogogaa sabaattee deemta dhadhaatti hin buuftuu kanumaaf eega. Maaloo dhiisi dhadhaa sanallee. Nuti dibannee hin beennu. Haa ta'u dhala koo erga sii ta'e immoo ansilas dhalan jibbaa qofaa kootiis layyuu gammee koo wajjiniin akkati tasgabbooftee teessuu barumsa kees akkati itti fuftuun barbaadaan mee yaada kee tasgabbeessiitii obboleessa kee wajjin jiraadhu sammuu asuma. Anoos manta amadaadha sibiree isa iyyuu naqu yaadda inati. Anootuma achitti deebi'uu baadheeyyuu akkumatti jette barumsa koo asumatti hin jalqabaanu. Haa ta'u dhala koostii tolee taanaan immoo barumsa keessa asumatti barattaa yaadda hin jabaadhu. Ammumayyuu gammeen koo qoyi laga bishaaniitti geessee si abarsiisu isa dhuftees manaan baane. Gammee laga buutanii waan hundumaa si abarsiisu ijoollee mandara kanaarraa immoo of eeggadhu. Tokko jirti ijoolleen tokko kanatti hin beekne karaatti kan nama hambisuu barbaaddu. Of eeggadhu isheerraa immoo. Gammeenis si gorsu qabanii karaa yoo si dhaaban wajjin dhaabattee naasayin hiriyoommaa isaaniis hin naqin. Anaadha maaltu jira? Eenyudha inni karaatti nama hambisu immoo? Ba'aatiin beektu jedhi anoo si gorsuumaan malee maaltu iyyuu jira tokkumti tokko yoo karaa qabdee si dhaabdeen dhaabatin dheesi gorsuumaaf ani dhala koo. Gammee gurbaa Ormee na waa martaay. kottuu jimaateetti laga bishaanii agarsiiftaan jedhe. Booyi kana baasee xumuruure. Itti deebitaa kottuun siin jedhe. Booddeen itti deebi'ee hojjedha kaasamuu hin ta'u taana. Tole. Gammee aduun dhiyaatti deemaa kottu qaba dhala koo. Ba'ee marmee dhufe. Na dubbachiistu malee siin ta'u. Maal baddaarmee koo kana fuudhuuf kanaan hin ta'a miti. Hin taa'e. Amma kanatti immoo bishaan waraabdee amma gammee kun olaanoo obboleessa kee kana barbaachaa keessa deebi'ee aduun hin dhiyaa. Maali armee koo amma karaa kana deemnu yoo shi wajjin dhaggeeffanne maal ta'a amma duroo dhagaa fixattu dhagaa watti bitachaan jira maal amma armee maaliif akkas taatu? Atoo asa dhaggeeffattaa deemee dhufaa kun immoo miila qaba. Anu nan baadhaa dhiisi gamme. Mucaa keessummaa baachiftaa gurbaa. Rakkoon qabu adaan. Kaan masalafa kaayiti. Baattee galta. Mucaa keessummaan kana baattu boree gira baattu. Dhiis armee rakkoon qabu ishiinoo teeppii haa baattu yeroo bishaan waraabbamu kana baaddeen dhufa. Si'umaaf safuu yaa gammee.
Kanuma waaqayyoo miidha fi baachuun dadhaboo jedhani. Keessummaa baachiif. Rakkoon qabu qabi jimaate. Jimaateetti. Si'umaaf safuu yagammee. Dafaa moogalaa. Ayyaana sirraa fuudhu. Maayin? Re'ee tokko argitanitti argamme. Re'eenti samoo gurbaan re'ee maali? Lakkisaa isa dhugaa argamme akkas miti mi. Reettiin ishee baay'ee lafuma namni irraa eegu. Hin naqinii qe'ee baluufaa iddoo akkasii hin naqiyyoodhani. Akkuma dhiibbii wayii dhattee mana isaanii jala ciciifti. Ani yoo tariyas dhufteetti deemeen barbaacha dhufe malee anoo amaa yaadee miti. Ofii afaan re'ee beektachuudha. Akka inni qe'ee koon dhufne re'eettiin. Isa dhugaati argamme afaan reettii miti waan biraayyuu waan baay'ee yaalle nuu ta'uu dide malee maaliin kukkufaatu utaallootu sin qabeere. Utaalii lagaliti waa'ee dhukkuba kootiillee maal si gasheemini qe'ee kootu iddoo dheedumsa horii fakkaataa yoos barbaacha dhufte re'ee dhaqi lagga keessa barbaaddadhu malee oduuma barbaacha dhufte dubbii barbaacha beendeen. Maaliin sin godhee argamme isinoo namuma hoduu jaallatu nama haasaa jaallatu na gootani. Maalat oduun jaallattaa dhagaa mini ati dhagaan hin dubbataati dhagaa kanati waammoon dubbattaa. Anillee dhagaa miti dhagaan yeroo itti mani dhageenye gammeedha. Karaa dhala kootii natti hin dhufini amma gammeen addanattis itti dhufnaan immoo waan biraa keessa galtaa dafamma deemee ulfinaan dafi hin dhufin immoo lammaffaa. Maanni adha gammee isinoo gammee keessan waaquma guddaa gootani gammee yoo ta'e akkuma koo bishaan dhugaa akkuma koo midhaan nyaata. Ani sodaa gammee iyyuu hin qabu waan ani ilaalee dhiisee qaba malee gammee immoo hin jedhina ani honnee haaru qaba. Akkuma kana deemtee irra bakee olii gadi gootee mucaa koo dubbiirra buusuuf innoo dhimma namaan qabu. Hojii isaa malee yeroo shakka kee bira dhaabbatu hin qabu. Finfinnee. Kadada safidan. Kadada safid.